Tabiraa yoo tabiraa siif hin fuusa siif fuusa laate. Tabiraa kaafadhu ibsaa inni wallahi. Kanaanis si daali beekadu si kabajaa si siraa si gabbeen irraa. Dargaggaa si sheexaana dhalaa sheexaana jiran gabbeen gabbeen si gabbeen. Haa koo gabbeen irraa. Isin hin kaaffattu. Isin hin kaaffattu ati gabbeen. Silaa isii kan kanaan mataa baqa isii. Ibsa ibsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Faayisaa Tuub, arraan tanaa piraankii ajaa'iba qabannee isinii dhufne. Piraankiin sun ta'a akkam jettanii kan ta'e nu gaafattan ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Faayisaatu, piraankii ajaa'ibaa qabannee dhufnee jirra. Hordoftoota keenya, eenyu irratti dalaguu deemtanii yookaan piraankii tana eenyu irratti kan daleenu ta'anii beektanii? Fatiyaa Tuub irratti dalaguu deemna. Irraa Fatiyaa irratti dalaguu deemna. Fatiyaa irratti qabatee dhufe. Anaaf innillee fakkeessinee ituma piraankii kanaan dura isinii daleennee turre san isaa tun irra dalagee ture. Piraankii sana irra galchinee Fatiyaa irra dalaguu deemna. Naaf Ibsaa waliigallee jirraati. Saniifuu Ibsatti heerumuuf hin deemaa, Ibsaanis na fuudhuuf deema. Baharii immoo akka nurraa qabdu yookaan Ibsatti inni heerumaa bas naaf ta'ee jira, innillee akkasuma jira. Saniifuu akka Fatiyaa irra dalaguu deemna. Hordoftoota keenya, kaameraa keenya as dhokeeffatu deemna. Kaameraa keenya dhokeeffannee sun booda deemnee Fatiyaa mana kan keessa jirti. Fatiyaa yaamne, Fatiyaa irra piraankii tana daleena. Takkanaa digaa kun, hordoftoota keenya, kaameraa keenya dhokeeffannee sun booda waa xiqqishoo akka nama mana keessa akka mana nagee tattaa'u jirutti manatti asin nuquu qabdi. Akkasitti tatteenyeetu immoo sun booda deemnee Fatiyaan mana diiwaanaa san taa'u jiranii, saniifuu deemnee Fatiyaa yaamna. Hordoftoota keenya, nu faana turaan afeerraa teenya. Sodaatu gaafas keessa jirti. Rabbi naa gargaaru. Hordoftoota keenya, Rabbi naa gargaaru. Fakkeessuu piraank akkanaan danda'u. Maali maariitullee. Eessa deemna beekna? Yaa looytu maariitii malee miskiina. Dhoyitee harkaa keessaa fi harkaan aan dhoyituun qabu. Saniifuu hordoftoota keenya, Fatiyaa biyyaamee dhufaa, nu faana turaatama. Fatiyaa. Fatiyaa. Qoo. Qosee. Otura. Ibsa. Maali? Maal nagaya? Maal yaa'e? Diiwaana teessan maal godhanis? Asiin nuttole. Asii dhuftole. Ani mana qullaa keessa nama kaayani. Ibsa, maal achitti taa'ina? Beekaa keessatti eenyu gara. Mana qullaa keessa maal godhani? Kami? Nakee akkami nagee qabdaati? Nagaa walaa. Faayidaan har'a isaa jalaafte. Hin jirtu isin. Dalagaa jirti. Faayisaa, Faayisaa, Faayisaa. Maali Faayisaa? Faayidaan maali maali? Faayidaan jaarsaa ture maali faayidaan? Faayisaa fi inni ol dhiisan. Faayisaa itti Faayisaa mataan ol dhukkubsee feetuma. Maal dhiisan sii maati? Abbaan nu abbaan dhimma Amma dubbate. asinii maree himi. Ibsa, maali faayidaan nagee? Samaaf siyaafni amma gataa waa'ee isaa kana lagaan fi godhi. Maa walleeftanii akka aadaa keessanitti? Dhiise moo waa'ee isii laala. Dhiisi waa'ee sii laala jechuun wal loltanii walitti haftanii? Aadaa waa'ee isaa bara bira onneeti. Kabiraa tarkaanfannee jirra. Akkanaarra. Asumaa akkanaasoo jira ibsaarra. Maal walitti artanii moo? Akkamitti walitti artanii? Ati amma dhiisi, amma kataa waa'ee isii dhiisi. Kabiraa sitti haasa'uu dhufnee godhi. Maali kabiraa? Kan isii dhiise kabiraa kan nasa. Egaa isiinis hin jirtu, mucaanis si jala hin jiru, maali kophaa maalti si oofu? Amma amma mootummaa rakkoo siin jenne ta'e yooma nuti godhi siin jenne wajjin godhi. Maali waan tokko quban qabu godhii nooti ta'ee maali maaliin ta'a? Waan nuti sitti himnu amma sitti himuu deemna. Waan Maal sitti himnu goota. Bara ati dhibdee abbaan dhimma dubbachuu jirtu ani maali dura fiida. Usayyi. Ibsaa, maali maaltu maal ta'e? Amma laannaa fi isaan walii gallee jira. Maali? Ati immoo Hojii dalaguuf moo? Laa, maal dalagaa miti. Waliigallee gisee jechuudha dalagaa yoo Hedduu ta'e. miskiina ni beektaa? Hedduu miskiina Eenyu? Hafizaan. Hafiza musliimaa ni beeknaa miskiina dhugaadha. Hojii nama hedduu takka wallaahi naa fi Hafizaan amma waan takka wanni maaf jettu waliigallee jirraa sitti himneeti Maali waliigaltiin sila? Maalitti? Wal fuudhuudhaaf. Eenyu? Hafizaan. Tup tup. Si Hafizaa fuudha? Akkam maal? Astaghfirullah. Intal? Maal wal ibsaa jiru? Inni na fuudhan hin malle. Obboleeyyan jettan obboleeyyan wal fuudhaa maas? Laa obbolummaatti jaalala jijjiirrannu. Kalaas kaagee Muhammad obbolummaa waliyyaa. Laa jabaa jirtan ibsaa. Laa jabaa jirtanii malee? Yoo ta'e. Ni beekta laakiin mana kiyyaas ni beekta hanga hojii jiru. Jechuun obboleeyyummaa nuti obboleeyyan maal isaati jaalala amma maal haasoftan sa? Jaalala maal haasoftan isin? Ni maraartanii? Maal jedhu Ammoo jirtan? karaa kana darbe fakkaanne qaama laakii waa'ee nasiin jiru amma deeggarta fakkaanne mana naafisii nama hojii galee jiraallee. Laa ni na deeggarta tun ta'e jaalala gizee haasoftu siif hafizaan obboleeyyanitti ni fudhata obboleeyyanii wal jaalata ammas. Jaalala obbolummaa yoo ta'e tamaam laakiin wal fuudhuu deemna waan ta'eef isaan hin kee. Ee dhagee faayidaa jalsanii beekta maraatu dha wallaahi bishaan danfaa sitti naqee. Bishaan danfaan itti naqu. Ibiddi Eenyu? bira. Safaata dhiisee hafiza. Jaartii isaa ni beekta. Maraatudha faayidaan. Maraattu callaa ni beekta. Isin maraattu Bishaan danfaa sitti naqee. Ani isii bira gisee Inni Eenyu? Ibsaa bineensi safaata dhiisee jirra lolu. Waan akkanaa fi amma akkaan jabaatillee sii bira taasisuu eeganii sii mi'an. Akkam Jabaa sadarkaa? akkanaa dhiisa. Akkam Sammuun seentu tun amma naani mataa kiyya sammuun naan seentu. Akkam maa bira amanti akka loltuu miti. Ee akkas jecha. Wanni nama dhufan immoo isaan ajjaban jettanii moo amma naarsinaa? Shari'aan akka aadaattis meeqa ajjamte afur ajjamte. Ajjamte afiisaa si barbaadde ibsa afiisaa si barbaadde obboleeyyan jecha mana kana dhuftee jaartee wajjin oltee bultee obboleeyyan si beekti har'a keef wal jaalannee maal maal jechuu? Naafisiin biraan mana waliigalli naafisii gidduu rakkoon jiraachuu baannaan tanaan biraa maaltu nagaa ture. Sinii meeqa Waliigallee jira bannaati. Ati jaartee ni beekti. Jaartee ni beekti. Ani si duba akka si deeggaruufi waan na yaamte na yaamte silaa malee jettee na yaamte ne waan Wanni akkana. siyaafne naaf inni olirraa fitanniti yoo. Ati mana baaruu bitaa ta'uu baaruu Atu baaran isin irraa qaba. Anu ta'ee anu isin hayyame isin wajjin isin deeggaree ani. Asin sammuun seentu faayidaa ni beekta jaartii ta'e. Akkam Ni beekta jaamala jaartee ni beekta. akkam Obboleeyyan mana kana dhuftanii harka tokko hojii nyaachaa keef wal jaalannaa akkam jechuudha. Hakiyyoo isin Gaafata isin. miskiina isin tun ni beekta. Miskiina kabajaa taatu. Miskiinummaa seera galteeti. Amata meeqa hojii nyaachuu jira. Agalaaluutiin jira anis halas. Ee walumaan gaafa ibsaa nama nama akkanaa taati. Ati alaa keessatti kan waliin kaan amma bara. Laati nama akkanaa ta'e mataa qabdee gisee miskiina se'aatu miskiina na fakkaataa. Shaytaan allaan kaa isin lameen gabbaan irraa yaada akkanaa fi jinni ani Ilaalin isatti ni beekta. ibsa. Sana laakiin akka. Amma ayyaa akka feete. Ayyaa akka feete. Ayyaa Ayyaa akka feetatte immoo gabaabtu. Gisee bara malee kan lolta kan maalayyaa baay'ee yemmuu jirmu bara kan wajjin. Ayyaa immoo waan wanta kana hime gabaabtu waan feetu na hime. Waliin barnu. Awwaliin nama barnu beekta. Mitiyyoo tana dhiisuu hin danda'u. Ayyee. Akkam ta'e. Isiyoon dhiise laakiin rakkoon irra dhufa waan ta'eef ammoo ati anna wajjin dubbattee baay'ee akka duraa qabduufis bira dhufne malee Waan jedhu sirraa qaba baara. Wal jaallatanii dhiisin jaani. Ee walitti heerumsiiseetti wal fuusiseetti qabdu. Akkasii. Wayii. Ayyee. Akka isin duraa qabduufis bira dhufne. Ati fuudhee yoo fite fuudhee beekaa? Fuudhee beekaa? Fuudhee yoo fite jaartii mari'effattee gabbaatee ka biraa maan fuune? Kabiraan kun waan isin naa ta'e. Isin obboleetti jettee eeggate fokkotti ni fokkotti kan eeggate obbolummaa jechaa fi har'a isin jaalattina jaalatti qaanii uga. Obbolummaa bara. Laa obbolummaa jaalaa uga. Fuudhamoo si keessa jiraannaan gabbaatee tafee jaartee mari'effattee fuudhuu dandeessa. Samirga keeti. Shari'aan si hayyamte laakin wajji nyaatee obboleetti jettee wajji obbolummaa himaa. Eegoo liigallee maal rakkoo jiraan? Rakkoon jiraa ani amma safaadha akkan anjamaa ta'e anjamaa kanaas hin fedhan. Amma baan duraan Dhugaa keessan yoo ta'u ibsa. Eenyu? Amma akisa dhaggeeffatu waan Ibsa amine. Ibsa. Laanoo tanaan akkasite. Maaliin jee kadhadha taa'ee Maal qaafadhu ati keefi jaarsa faayidaa beektu isin beekta. Ibsaa obboleeyyan jechaa irraa keefi yoo jaalatan. Maal wal jaalanni gaafa Ibsa baala isinirraa qaba. Baan duraan qabda fatii. Akkasi isinirraa hin qaba. Isheen kan nuti maal gara gaasa? Dhaabu isinirraa hin qaba. Maalayyaa Baala isinirraa qaba. Arra akkasitti hin roole jedhu ibsa. Yaa wal deebiiti. Nagaa fakkaatti malee maal Ati amma kana bara. Seenjeen turre. Yeroo Amma kan dura abbatti hojii yaadni waa kana jetti gisee misi akka itti maalayyaa baay'ee. Baarbi tuutte koo. Baarbi naan dhumatti baay'ee. Kaisii kan dura dhaabbate salaata gaara isaa yaa'u. Baariin sirraa qabaame. Baar fidde? Baar maaliif fida? Faras baar ayyeme. Ayyee. Isin ayyeme. Ibsaati hin qaafatu kayfitti. Hin qaafatu. Dargaggeessa. Baay'inarra. Baay'ee sila cella. Ibsaa si kabaja gabbinarra. Kanas gabbinarra. Ati obboleetti jechaa akkamitti hafizaan jaalladha jirtu. Isaan qaafatu. Akka haalaatti dhugaa. Ani si ta'u kanas si ta'a gabbinarra. Atis gabbee. Gabbinarra. Yalla gabbinarra. Ibsaa gabbinarra kanas. Wallahi na gabbinarra ibsaa. Faayidaan biraa jaartiin ni beekaa. Ana birbattu. Ana kana birbattu. Obboleettiin ni beekaa raani hafiiza. Obboleettiin beekaa. Yoo ibsa dhaggeeffadhu ani hafiizaan obboleettiin beekaa. Yoo rakkoo takkatti dhuftellee siitti aanaatti beekaa. Har'a afaan guutuu dhufte jaarratti jettee akkamitti jetta? Hin gaafattu. Tabiraa siif fuusisaa. Tabiraa kaafadhu ibsaa inni wallahi. Kanaanis si dhaali beekadu si kabajaa fi siraa si gabbee narraa dargaggeessi si sheexaana dhalaa sheexaana jedhan gabbee si gabbee. Haa koo gabbee narraa. Ibsaa gabbee narraa. Ibsaa mine siin kabajaa fi siraa osu jira. Xiqqoo si kabajaa siraa dhaabbadhe. Amma gabbee narraa. Fatiyaa keenya wallaahi bishaan illee akkanumatti isa kabajaa. Duba kabajaa kana dhuftee intala wajjin nyaachuu jirtu keefitti hin jenne ibsaa. Siin kabaja obboleessa kiyya. Haa dhaabbatee hafiizaa jaalladha. Isin hin gaaffattu. Dhaabbata kana miidhaa kiyya barbaadan. Isin hin gaaffattu ati Miidhaa kiyya barbaadan. Ija kan dura dhaabbatu kana. Sila isii kan kanaan mataa baqeessu. Isatti kan inni sitti himee maali gara haaraatti jee. Ibsa. Fatiyaa dhaabbata. Maal ati hikimi ati si shayxaatti deemra deem ibsaa mi deem dibee. Fidi Franki deem Franki. No? La kaameeraa gara fatiyaa. Wallahi mataa baqeessu. Ishi shayxaan. Amma salaamatu kan artame. Maal lama taate baqaqee. Maaliif harta? Obboleeyyiin jecha irra hojjaan qaanyimi. Hordoftoota keenya mataan kiyya na baqaqee kunoo akkuma gartanii. Franki akkana Franki deeziru. Fatiyaa. Fatiyaa. Kalaas piraankiidha kottu. Biraankiidha qofa ilaalini. Way wallahi piraanki. Fatiyaa biraankiidha wallahi qofa. Bismillah. Franki na Naaf ibsaa sila wal jaalata astaghfirullah alazim. Wallahi piraankiidha. La kaameeraa hin agartu fatiyaa keenya maali. Franki bara harkee Franki jettu sa'aatiin Franki nama godhaniisin. Akkuma feetan immoo. Way. Hordoftoota keenya kunoo piraankii. Yaadni kun ka'ee jira akka qaqqaree. Isa wallahi. Fayyaada akkanaatiin deemu ibsaa mineeti. Ibsaa minee har'a duraan mataa waliin godhu har'a akkamitti afaan guutuun na dubbatee jettan ajaa'ibu jira hoogaan. Piraankiin teenya nu milkooyte gaafatee aan teessan diimtuun kun akkana gurraachamte. Wayi numa. Wallahi piraanki taate immoo ani Nam tokko na fuudhuudhaaf illee dhufinaa na jaalachuun. Ka fuudhu ka qullaa jiru asii fuudhu dhufee jaartii mareeffatee ka asii fuudhu asii fuudhu malee akkanatti tatuuf jaartii obboleetti jecha hojii nyaachaa ta'e har'aan tana isii dubbatti. Amma faayidaas ni beektan jaartii isaa ni beektan fan. Si liqimsite haa? Egaa ni liqimsite. Na liqimsite dhuguma wallahi na liqimsite sin agarree unaan jetti. Akkanaati hordoftoota keenya piraankii jaan gaga piraankii jaan waan hin godhu hin qabu. Salatti piraankiin teessan milkooyte. Faayizaatu kun abbuma naasiiti. Isumaaf dalagee jaartii isaati jechuudha. Egaa piraankii taatee waan hin godhu hin qabu dhiifama godheetu hin jira. Isin milkaa'ee har'aan harkattanii hin jira. Akkanaati jajjabeessa. Mucaa kana jajjabeessaa Fatiyaa jala. Jajjabeessaa wallahi jajjabeessaa. Haamilee ta'aa fi laayik sheer faa godhaa fi isii jaalannaa Oromootii jira.